Altu barsiisa qotee bulaa kootu kilaasteraa qotii kootu walitti dhiyaadhu koosoo oomisha gaarii oomishi jaan. Amma mootummaan jijjiiramaa ifa dhufe batala kilaasteraa kun mootummaan jijjiiramaa dhufe mootummaan qotee bulaan gara qonna jijjiiramaa kan kilaasteraa haa galu hin jedhame kana hojjetaan illee hirmaate waajjirri qonnaas illee sadarkaa jiru irratti hirmaatanii wanna kana ifa dur maaltu beeke dur bakka bixxillee akka ooyiruu qotanii. Ani wanni umurii kiyyatti hin irraanfanne ijoollee taanee oduma qonnu maahaa teenya hin jirti. Ayyaanni wayii dhufa. Ayyaanni wayii masqala Oromoo irratti masqalli guddaadha beektu. Gaafa masqalaa sani masqala irratti mana keessatti akka barbaadamu gabaabbate. Wanni nyaatamu wanni dhugamu masqalli bal'aadha kaa'e. Inni dubbate hundi baay'eedha. Hunda dubbata jeessa boolla qayyaan akka jaassani. Guyyaa akkasiin ayyaadha teenyallee gaddite baay'ee gaddite. Yaa ijoollee too akkanaan akka kufaniin akka du'anii nafan malee kufanii nafan itti madhiisa. Barabbee kafarin dabra jette. Qamadii nurraa oomishaa jirru nurraa hafee qaama biraa deeggaraara. Nurraa hafee biyya alaa ergaara. Kuni seenaan kun jijjiiramuu danda'ameera. Akkaataa seenaan kun itti jijjiirame Shawaa Bahaa keessatti tokko yaadamuma qotee bulaan nyaatanuuf danda'a jedhamudha kan hojjetamee jijjiirame. Kana hogguu jennus ammas hundi irraa waa hundi sirratee jechuu miti. Nama 147 deeggaramaa ture keessaa amma 52 deeggaramaara amma. Yoo xiqqaate 90 oola nama 90 ol ta'u bilisa baafneera. 52 waggaa lamaan kana keessatti hin xumurre jechaadha Shawaa Bahaa keessa. Wanni jijjiirame yaadamatu jijjiirame akka itti namni itti yaadutu jijjiirame qabeenya qe'ee jiru naanna'ee akka laaluudha jijjiirame. Fakkeenyaaf balbala isaa fuuldura bishaan Awaashin dhangala'a laftiin qotamin cinaa isaan ciraa garuun seeftineetitu deeggarama. Isa kan akka laalu goone bishaan kunii fi maasiin kun gaafa walitti dhufe gargaarsa qoonqoo isaatii argatu miti. Jireenyi isaatu jijjiiramee sangaa keessaayyuu gara maashiniitti akka bahuu danda'uuf isatti agarsiisuu dandeenya.